Ilaamee haadha koo an boolloo isaa kanatti danda'ee guutaan jiru kan ofii guutan gaara. Feestaalii kan keetti uffata kee funaannadhuuti silaa maal qabdaa miti waan jirtu funaannadhu bay haadha abbaa keetti gali an nama biraan fudhee dhufa teessee nan eegin. Jaarsittiin mana kanaa ufeema nyaatee bahuu malee nama tokko beeku. Yaa rabbii koo maal taate ijoollee haadha firaa. Yeejo Moomina Aybaaj. Ih. Oh, asin jira eh. Choo korbaadan. Choo. Badii biddeen midhaanati nyaattu marzii siif haa ta'u beeku. Nyaattee gabba'uu malee maal beektaa miti. Yaa ijoollee yaa ijoollee yaa ijoollee. Fuu. Yaa jamaa ar dubbiin rakkisaan na qabeera wallaalleen na qabeera. Aba anaa namni harku hin jiru waan nagaa dhaqee qophoo duwwaatte ta'e. Isiin immoo alhamdulillah hin beektu kunoo ganamaa galgala gooniidhaaf dimana keessa. Ani mee anin jedha jireenya isin wajjin ni nagaa. Jireenya isa akkasii kan barbaadan nyaadhee rafuu yoo ta'e mana haadha kootii ni nyaadha. Nagaa tirmaa koo naa galchaa manas mana abbaa kootti na galchaa nan gala. Jireenya isin wajjin ni nagaa hin barbaadu ani. Kanuma laalu jaarsa tortorraatti dhufee inni jireenya qalleessaa. Adiraa seeraa nan arrabsin. Adiraa higgii nan arrabsin. Gaafa barbaadan iddoo argani bulanii oolanii dhufu. Gaafa dhufan immoo kunoo dugda himatu. Isa maal naa baastan? Hedduu gaafa dhuftan achi garagaltanii rafu. Gaafa barbaadan gulduuba rafu. Maal isin? Ila adiraa higgi. Feestaalii kan keetti uffata kan kee funaanadhu amma narraa adeemila. Goonii kan kee malee wanti naa buusaa hin jiruuti bahi narraa. Amma arrabni keessi keessatti jiru. Naa qottan immoo naa aramtan sila. Ilaamee haadha koo an boolloo isaa kanatti danda'ee guutaan jiru kan ofii guutan gaara. Feestaalii kan keetti uffata kee funaannadhuuti silaa maal qabdaa miti waan jirtu funaannadhu bahi haadha abbaa keetti gali. An nama biraan fudhee dhufa teessee nan eegin.